Guyyaa dhalootaa, guyyaa cidhaa fi guyyaa qophii adda addaa qabdan yeroo kamittuu suufa kam uffannee dhayna, maal uffannu bareedna jettanii yaadda'uun hafee jira. Sababniis manni suufaa Ameen suufa kiraas ta'e kan gurgurtaas bifa ajaa'ibaatiin qabatee isiniif dhufee jira. Kanaafuu mana suufaa Ameen dhuftanii uffachuu dandeessan. Teessoon keenya damee tokkoffaan magaalaa Dirree Dhawaa Taayiwaan gamoo Sheek Habiib darbii lammaffaa irratti argamna. Damee lammaffaan Kaziiraa Daashin Baank jalatti argamna. Damee sadaffaan ammoo yoo Rabbi jedhe Birraa Mool irratti kan banamu ta'a. Kanaafuu guyyaa cidha keessanis tahee guyyaa gammachuu keessanii kamuu irratti miidhaguu yoo barbaaddan manni suufaa Ameen filannoo keessan haa ta'u. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa armaan gadii irratti bilbiluudhaan suufa bitadhaa, kireeffadhaa. Manni suufaa Ameen isin boonsa. Assalaamu alaykum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Assalaamu alaykum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Yaa Rahmaan koo sii kadhee takkaa qaanfadhee tasumaan beeku. Nan deebiif tarkaa duwwaa osoon dhaabbadhee harka kee eegu. Nan deebiif tarkaa duwwaa osoon dhaabbadhee harka kee eegu. Si taatu malee silaa namni naanu baatu bu'icha koo. Namarraa abdiin dhabee atummaan na laali tokkicha koo. Namarraa abdiin dhabee atummaan na laali tokkicha koo. Assalaamu alaykum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Si malee naman kadhu du'ee tambadee dhabamaa malee. Fuulli namaa ibiddaa kanaafan si kadha daddaabalee. Fuulli namaa ibiddaa kanaafan si kadha daddaabalee. Yaa Rahmaan koo si kadhee takkaa qaanfadhee tasumaan beeku. Nan deebifne harka duwwaa osoon dhaabbadhee harka kee eegu. Nan deebifne harka duwwaa osoon dhaabbadhee harka kee eegu. Si taatu malee silaa namni naanu baatu bo'icha koo. Namarraa abdiin dhabee atummaan na laali tokkicha koo. Namarraa abdiin dhabee atummaan na laali tokkicha koo. Si malee naman kadhu du'ee tambadee dhabamaa malee. Fuulli namaa ibiddaa kanaafan si kadha daddaabalee. Fuulli namaa ibiddaa kanaafan si kadha daddaabalee. Assalaamu alaykum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Fedhiin kiyyanni guddaan rabbi koo si wajjin nagaa ta'uun. Fuula kee takkaan hin salphanne gaafa hojii koo wal ga'u. Fuula kee takkaan hin salphanne gaafa hojii koo wal ga'u. Shayxaanaa fi nafseen koo waliif galte tokkomte narratti. Sirraa addaan na murtee na darbuuf garbaa maasiyaatitti. Sirraa addanaa murtee na darbuuf garbaa maasiyaatitti. Humnaa naaf tahii akka shayxaanaaf nabseen koo nammoo annee. Hulaa kee dhadhaahurraa akkasiin namuurre nan to'anne. Hulaa kee dhadhaahurraa akkasiin namuurre nan to'anne. Hangaaraan sitti jitee argachuu malee tasumaan deegu. Rahmaan koo ansiin qaba kanaafin sammuu koo of hin jeequ. Rahmaan koo ansiin qaba kanaafin sammuu koo of hin jeequ. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Lolaa'ee imimmaanii yooman dhagalaata makkumaanii. Na yaamaa sinummaanii qabdee naan teessee faqiirummaanii. Na yaamaa sinummaanii qabdee naan teessee faqiirummaanii. Silaa duuti as deemti yaa Rabbi dhihaatus ajalli koo. Khatimaa koo na tolchi akkanarraan baanne galgalli koo. Khatimaa koo na tolchi akkanarraan baanne galgalli koo. Akkaashin nan halaakne yaa Rabbi naatiisi arraba koo. Kataabeen achi qaba fuudhinaaf laalime mazgaba koo. Kataabeen achi qaba yaa Rahmaan naaf laali mazgaba koo. Nan gaanne nan gattusi nan beeka akkatti nan ganne yoomuu. Mawlaa koo ansiin qaba namni si qabu barin yoomuu. Rahmaan koo ansiin qaba namni si qabu barin yoomuu. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu. Lakkumatti dhihaattuun si baqaa talmii namaa moggatti. Kaniin kuukaana jirtu boo'itti maddu suma qofatti. Aniin kuukaana jirtu boo'itti maddu rahmaan qofatti. Namni Rabbi wal tahee yeroo hundanii facalaqqisa. Boo'icha waliin argu golfuudha ganamaaf galgallisa. Namni Rabbi wal ta'ee yeroo hundanii facalaqqisa. Boo'icha waliin argu kolfuudha ganamaaf galgallisa. Boo'icha waliin argu kolfuudha ganamaaf galgallisa. Boo'icha waliin argu kolfuudha ganamaaf galgallisa. Boo'icha waliin argu taphachuu ganamaaf galgallisa. Boo'icha waliin argu seequudha ganamaaf galgallisa. Assalaamu alaikum biyya jaalalaa yaa mukarramu. Arfaasaa bonaaf gannaa mirgi jaalalaa nuuf eegamu.